Amma keessa. Qabe baala lafatti. Deemi deemi. Deemi dafi. Dafi. Sirreessi. Dafi. Sirreessi haa ni baasaa ni baasaa. Lubbuun isaa baatu baata ni baasaa ni baasaa. Ni baasa. Awwa himi. Inni. Qabe qabe duratti. Qabe. Deemi. Deemi deemi. Deemi. Deemi baay'ee. Gana sirraa yaadnes fannifnes tumnaayyuu. Ijaan diggaa irraa tura callaa hundara. Namaan callaa qabaa. Birrii isii titee isiin dalagatti. Maallaqa isiin daleetu guutu. Jira jechuudha. Malee qabatee as taa'ee jira. Isii dalagaa Beeka dalagarra dalagarra hin jirre. Dalagaa kan jiru isii dalagaa kan jiru isii nyaachaa. Dalagaan dhimne. Namni dalagarra hin jirre dirree isaa miti. Ragaan tokko tokko isaatti itti ba'aa jira kun. Dafa. Ragaan ammoo walitti jira. Dalagaan qabu jecha mana ta'e isaa birrii dalagaa dubbata. Birrii isiitiin bashannana jirta. Rabbaa manatti tokko birrii 100 harkaan fudhanne 100 maallaqa harkaan agarre. Dhaggeeffadhu. Ati ammaan tana hanga nama hanga mana fichaan dhaqee sirriitti caffee keessaa baasi. Dafi gaa'ee miyaa. Rabbu Abdusalaam Abdusalaam Dafi gaa'ee seetu. Rabbumaan turaan nu dhiisi kalas. Rabbi ni sadaqa. Kalas kalas Abdusalaam Rabbumaan nu dhiisi. Dafi gaa'ee. Milli kiyya na cabe. Milli kiyya na cabe. Gara si caccabsina Milli kiyya na cabe. lubbuu dhabuu teessa. Milli kiyya na cabe. Afaan miilaa gocha. Diga. Wanni isiin tokko jira Abdusalaam na dhiisi. Na dhiisi Rabbumaa dhiisi. Waan jirtu waan jiraatatti ni. Sitti hima hara guyyaa 3 moo guyyaa 4 fayyaa na caba qaartaan siif gaara dhiisi Rabbumaa dhiisi. Hayi. Rabbumaa achi nu dhiisi mee Abdusalaam. Amma dura sitti qajeelee gara si jeene. Karaa ofirraa na ajjeesee keessi na awwaale takkaa immoo keessi na darbi malee akka nan qixaatin. Taa'e. Bishaan wajjin. Qoonni bishaan hin jiru. Bishaan kumaa lama isaa kan mana Fudhadhee jira immoo. Maal alaaf bishaan kan atillee. Xiqqoo na baasi Rabbumaa dhiisi na baasi bishaan gubadhee yaa amma. Na baasi. Gubadhu. Bishaan feeta. Na baasi. Na baasi Rabbumaa irraa jira argatta. Haaraan haaraan. Ammallee bishaan feeta. Gara nuti ta'e ni qabu. Horaa si haqa guutu. Haayee silkuma keessan naa kenni meloo sumatin dawwallaa fi kana na gubdee mucayyumatti deebinee dawwallaa Faaxumatti silkii xiyyaas naa kenni silkii xiyyaas naa kenni haa Rabbumaa dhiisi. Na ajjeeftee bar. Mee silkiin ta'e. Kunnoo achitti hin darbinee achi jirti. Aboo. Maaltu baay'ee feeta? Lubbuu itti baata. Lubbuu dhiiggee itti baata asirraa. Amma lubbuun bahu. Bishaan fakkaatte. Bishaan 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 nama baasudha. Mirgi irraan. Lubbuu kan keessa irraa baastee obboleettii. Maal si? Eessa latta? Wallaahi baatumuu biraa jira. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Eessa baatu? Keessa baatu. Eessa baatu? Eessa baatu? Akka hin gaddaa harkaan baatu. Harkaan baatu. Harkaan baatu. Harkaan baatu. Maaltu siraa qaata? Haadha maaltu siraa qaata? An seenaa bis biraa deeme. Harkaan baatu. Yoon lubbuuti keessaan baatu. Harka na cabsin. Harka na cabsin. Lubbuun sirraa baatu. Karaan hin dhaabbeen. Kunoo deebitee siiti. Deebii saahiba keetillee yoon lubbuu keetiin hin baatu. Anaan mubaarak miti. Isaa keessa dhufee lubbuu si baasuu ta'a. Lubbuu na baata. Ni garta kun akka lubbuu na baatu. Deemi. Akkuma gartee ani bishaan hin dhugu jedhu biraa fate. Afaanumatti maxxansin. Akka kana dhaabbataa ture dhaabbadhu amma. Wanta kan bahe wanta kan bahe. Akka namaa kan qabu hin barta. Hin godhu. Annaa baseen obboleetta ni keetis. Egas. Awwa gurbaan isa godhe. Saayinni biyya isa godhe fatiini. Saayinni biyya isa godhe. Awwa na dhiise. Khalas. Dhiirti sin mana jirtu sin fakkaatti. Lochee warra keeti deema obboleettiin kee bakkuma darbite sani barbaadadhu. Naaf haa seenu naaf isaarraa. Takka isaa. Akka kana. Bo? Bo? Maal taate? Kanaati. Fatiin gurbaan harkaa baate fatii fatiin harkaa baafate gurbaan. Ati ati dhiiraati. Akkamitti harka baafate? Osuma achi deemee bishaan dhugaa jiru harkaa baafate. Harka sii deeme dhiirtee akka ta'etti. Ish. Neele gahoon. Oo guddina akka yoo kun. Harkaa baafate deemi naa qabi fati. Naa qabi. Naa qabi. Abbaan dara bakka inni jiru eessa beeknee barbaade? Naa barbaade. Eessa beekne? Wanti na hojii rakkate ammallee na hojii rakkadhu na barbaade. Deemi naa qabi mucaan. Gajjeessanillee. Ati akkamitti isa amanteeti yoon xiyya kana fuulatti galtan? Awwa kiyyaan hidha jiraan bishaan dhuga jedhee achi qotee bishaan dhugnaan kanuma harka eegdee na tumee arge. Laa ilaaha. Kamiin taa'amma mee kun obboleettii iyyallee lubbuu isii dhaan jirre. Inni illee na harkaa baafate akkamiin taa'ame. Bakmaan tana ati naga qabda akka biraa? Nagan qabamu. Bishaan itti irraa. Baatee? Amma lubbuun jira. Yeroo inni dura baafate akkamiin taa'ame obboleettii iyyallee lubbuu isii dhaan jirre. Aboo Adamma. Kiyyaa ni qabna atumti fayyaa atumti amma ishee naga ta'i malee. Ani amma Isillee ni baasna. Ani amma fayyaa qaba. Gaafa duraatu nam lama ka qabdee jette kamitti tokkicha hojjeef qabe. Du'aadhaa gaaf duraan nama lama ni qabe. Isaan lameenuu qabee tumuu ture. Saniifuu amma osoma gartee bishaan dhugaa jiru karaa isaa hiikatee na duraa baafti na tumee. Akkam tana mee immoo. Ammaan tana gaa akka goonu bakka takka bakka dhabuun qabu. Yoo biyya tana keessaa baafate waan biyya tana keessa jiru jechi tanarra deemu miti, jechi jala yoo seenu bakka inni jiru jiraa isaatii miti, reeffa isaa fida rakkoon qabu. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu hordoftootaa fi daawwattoonni keenya jechuudha. Akkuma beekamu Mubaarak obboleettii Abdusalaam qabee ture, bakka isiin hojjifte dhabneeti rakkataa turre jechuudha. Akkamitti haga isii baasuu jenneeti eegaa turre. Garuu kunoo har'aan tana nu harkaa illee baafatee jira. Matuma keenyaafuu lubbuu teenyaafuu sodarra jirra. Namni kuni namni intala dhalaadhaa har'aan tana akkana godhee jee ilma dhiiraadhaa waan godhu hin beekamu. Saniifuu hordoftoonni keenya guutunuu bakkuma jirtanii du'aayii nu godhaadhaa, nu cinaa dhaabbadhaadhaa, viidiyoo kana share godhaadhaa. Bakka hundattuu addunyaa tun waliin nu gahaadha. Kan isin bira dhufteette like godhaadha. Kan yaada qabdan comment barreessaadha isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.